Kitaaba seenaa qabeessa Ibsaan har'a Jawaar bira jira. Jiran kitaaba kana bitanii bituudhaaf, seenaa kana bitanii dhaloota bira kaa'uudhaaf. Warra daawwachiisu. Warda ati ilaala akkatti jirtu. Adabadhu naan jedhe. Aboo ibsaa, silkii achi faa lafa kaayiti, uummata jidduu seenis ilaalla. Kunoo kaameraa garagalchee gaa. Ibsaa maarree teettu ati ani hinooti naa farramame laata. Meesi maal jee sii farrame? Bakka firmaa kana shaata godhadhaa, firmaa kana farfina. Asirratti Hundi keessanuu sagantaa bareedaa kana gaggeessaa jiru. Kitaabni kun kitaaba seenaa qabeessa kan dhaloota boruu akka irraa baratuuf qabeessa hiriira galanii Maal? Way jawwee. Kitaaba kana Oromoo hunda seenuu qabu, dhaloota Oromoo hunda irratti mallatteessaa jiru. Haa ta'u malee Way jawween keenya arriin fixxee, wallahi osoo kitaaba kana barreessu, wallahi Oromoon ni xiqqaatte. Oromoo share godhaa dhugattu. Ibsi shaqoome. Ay, garagalii. Waraabaa jira. Hello, dhaga'ama. Maayikiin xiqqoo tokko dhaga'amu ture. Namoonni kitaaba Amaariffaa bitachuu barbaadan. Ibsaa. Kitaaba Dhalaan achitti amma dhalaalee namni dhufu jirtu xixiqqishoodha kaatu dulloota nu garsiisire, warra as gubbaratti akka ijoollee godhutu. So, kitaaba Amaariffaan qophaa'e yookaan immoo barraa'e namni bitachuu barbaadan yoo jiraate, kitaaba Amaariffaan bitachuu dandeessu, afaan Amaariffaatiin qophaa'e. Galatooma. Dhokatanii tuttaa'u jiran ibsaa. በአማርኛ የተጻፈ መጽሐፍም እዚህ ነው ያለው እና መግዛት የምትፈልጉ በ100 ነው የሚሸጠው። የተፈረመበት መጽሐፍ እዚሁ ከጀዋር መግዛት ይችላሉ። Aboo si waraabaa jira. Awwa ibsaa, mucaa kana kaasii waaqa. Miskiina wallahi. Ebi waa ibsaa kaasiin gaa, ibsaa na kaasii jaalladha akkatti. እሱም በ50 ዩሮ መግዛት ትችላላችሁ። Kaasiin haa likkii bareechii kaasiin ibsaa. Anuu kirishaat godhee nuuni ergaa fi keessanii. Bakka. Harka ol qabaasi. Ibsaa harka ol qaba, harka ol hin qabin maan jedha, waa ibsaa kunis baristii qaba. Harka dirqiin harka qabee. Galatoom ibsa. Mee ilaali mee. Baay'ee tokko rakkoon qabu. Mucaan achi kaan suukamsa. Waan liidira dhiisaan si yoo ta'e. Ati nuusi haasaa deem jennaan diddee bar. Aboon bararrii rabbii sun maal akkan. 2000 fi haala bareedaan deemaa jira. Hamza, Hamza. Hamza, Hamza. Ibsaa, kun dhiira moo dhalaadha? Dhalaa dhiiraasa? Eega caallu lubbuun nama rartu. Ibsaa, maamuutu na goota? Ibsaa. Yaadachiisa bira, dhiifama. Namni telefoon gattan yookaan ammoo dagattan yoo jiraatan, telefoonni tokko as jira. Kanaaf namoonni hundumtuu telefoona keessan check godhaa. Mana fincaaniititti argame, check godhaa. Kitaabni tokko telefoonni tokko badee as jira. Mana fincaaniitti argamee check godha. Dhumarratti gosa telefoonaa fi password yookaan ammoo username kanneen ibsanii telefoona keessa fudhattu jechuudha. Ibsaan amma achi deemee yoo dhiichise maal rakkoo qabaa dhokatee taa'ame. Ana malee kana raawwa baay'inaan qalbiin na dhiisa. Aboo qalichaan uummata jidduu seenii taphadhu. Waa ijoolleen nama babbareedde wallahi. Alla ibsaa mucaan sun ni bareeda ibsaa mucaa sanaa jala jenne aan hin jenne xabbasaanii. Ibsaa gurbaa sanitti achi qabi mee ilaala. Uummata kabajaa qabu, uummata bakka jiruun sossoone, imaana jechuudha hin oola. Akkasi kunoo ibsaa jaalalaa. Haalan haalan haalan. Nagaa. Horii duratti maal ta'a? Fayyadami. Uumaan taane wallahi. Xiqqoo. Fuudhee kitaaba. Boofati. Gada. Shukriya. Ibsa. Ahlan wa sahlan. Ajnabii taatan gaa yoo. Yaa baala gidee. Baga nagaan dhuftan gaa. So uummanni Niizerlaandii akka uummata Jarmanitti rabshaan qabu. Wanni isaanirraa das nama jiru. Uummanni dudulloonni sun hin dhufne ibsaa. Ta'aniit ta'aniit imaanan eeggatanii uummanni Jarman rabshaa qaba rabshaa kolkole. Laalmee uummata Niizerlaandii kana. So saayibaan kiyya si agarsiisuu saayibaan kiyya Mee mee nu barsiisi. Ee nu barsiisi. Saayibaan kiyya nati. Nala. Gurbaa kana nin beekan laala ibsaa qabortee qabu kana. So akkam nagaa? Bitattanii mi? Warra biyya kanaa kana fakkaatan. Warri biyya kanaa uummata nagaa, uummata family. Bitattee hoo kitaabni akkam jaa? Aboo warri biyya sanii warruma gurguddaa Mee yeroo si ta'an. farrame? Mee seera maal jee si farrame? Anillee bitatu hin deemu. Okay. Dubbisii Okay. si fayyadaa kan jedhu. Okay. Yes. Galatoomii yaada maal qabdu? Yaada hin qabu. Yaada hin qabdu? Dargaggoonni yaada hin qabu. Dargaggoonni kitaaba kana dubbisanii waa hedduu akka irraa baratan abdii qabaan. Kitaaba kana dubbisaa isiniin jedha. Ibsaa mucaan kun warra Wallaggaa fakkaata akkamni bareeda. Ati obbo bitatte? Aboo warra Wallaggaati wallahi mucaan kun ni bareeda. Bitattee jira? Eessa keessa? Kunis warra Jimmaati laa wallahi warra Jimmaati yaada. Kunis warra Jimmaati amma Sagalee ol fuudhi. wallahi Ammootiyyuu kitaaba anaa isin hima. jajjabaadha. Kitaabni ammootiyyuu seenaa bichaa hin qabu barnoota illee waa hedduullee of keessaa qaba jireenya waa'ee jireenya of keessaa Arsiidha ibsaa kun arsiidha kun arsiidha kun arsiidha. Meeqa Arsiidha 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 kun. saayiba kiyyaa kitaaba bitatte? Kuniyoo kuniyoo afaan isaa laalaa gahaasoo. Haasoo hin beeku. Barrame? Kuni haasoo hin beeku boo dubbadhu likki maal jechuu barbaade? Aboo waardaa callisi naman interview godhata qofotu gabbii waardaan tura maal maaf hin callifne qo'eeti? Baay'ee callisee. Ati kitaaba bitattee waardaa? Ee bitadde ibsaa. Dubaayii bitatte? Bar gurbaan haasoo hin beeku jeetiin bar warra baaleeti warra arsiitiin. Yaa maal yaada qabda yaada qabda? Paakistaanii jedha. Paakistaanii fakkaata wallahi maashaallah bareedina isaa ilaalamee diimina isaa. Jawaari wal arguu kiyyaa baay'ee dasna jedhe. Galatoomi galatoomi galatoomi. Aboo kun gammachuu keessa wallahi dubbachuu dadhabee dhiishin ibsaa. Nama 2000 guutuu. So Ibsaa mucaa kana gaafadhu mee mucaan kun ni bareeda akkamitti achi qabime saboo karan deema karan hin qabi jeen hin qabu. Kitaaba tokko qarshii 1000 bituuf deemti. Kuma qabaadha. 2000. 2000. Qeerroo Niizerlaand jechuudha. Shaqaaba. Ibsaa ati maali gatii kitaabaan beektu Haa mucaa kana kitaaba beektani qo'ee maal? Qo'ee nama tokko. Nagaa fayyaa. Gatii kitaabaan beeku isaa ibsaa. Nama kana beektani beektani beektani. Waardaa beekta? Hin beeku maal dalaga? Uummata kan dalagu. Dalaga dalaga. Maal jaa miidiyaa tiktokara Baatee jala oola baatee arrabsaa oola waan kana barreessa. Maali faatee arrabsa moo faatee tama arrabsa ta biyya teessanii san baga arrabsa dhiisan solaa uffattee jawwee dheeti ta biyya tamii arrabsa. Taznuzuzeland sana baga arrabsanii san soo laaffatanii yaani. Taznuzuzeland tun tartiibaa hin qabdu. Wardaan heerumuu barbaada jaasa? Wallahi. Maal baa qabdu? Maal baa qabdu? Warda bakka sagalladhe. Aboon kanan fadhu noo daadhiis. Maal baa qabdu? An kanin fadhe tokkoon si garsiisa ibsaa tokkoon fadhe bareedaa tokkoon arge. Si taatee miti? Fidii akka shantama maqaa isheetiin ni bita. Dhaaba bita. Fidi kitaaba kitaaba naa biti sin jettee jii wardaan. Amman qabu amman qabu. Laa ilaaha illallah miskiina bara. Wardaa beeku. Wallahi Jaartiin miskiina afaan Oromoon beektu miti. Fidiree maqaa warda binna qar shantama. Akkamitti? Ibsaa miskiina jechuun warra biyya sanii. Miskiinaa miti boo tujjaarati. Miskiinaa isin jetti. Aboo miskiina kun qar shantamii qabu jaa. Aboo kun nama biyya tanaa keessaa bare as machanaalaa kii bare. Dubaayii meeshaa. Duuba akkamittiin qar shantamii qabu siin jaa rabbii si sodaadhu. Shantama amma baankii harkaa qabaree baankii namni miiraa harkatti hin deemu. Haa dhibbaa ida. Way miskiina naasii bita itti jiin bakka. Anaa bitaaf bakka. Dhibbaa bitte? Gaafas kanaas. Anaa bitaaf bakka maal kun qabu. Way ibsaa jiru. Nama kana mee maal jettanii jira ta'e? Way artistii kun hedduu bareedaadha bar. Warda beektaa nama kana? Artistiidhaami? Wardaa nagaa jirta? Akkami nagaa fayyaadha? Baga jiraatte. Hordoftoonni Baga nu jiraatte. Ibsaa akkam nagaa jirtu baga jiraattanii. Har'a guyyaan guyyarraa guyyaa bareedduu guyyaa hayyuu keenya Jawaar Muhammadii Oromoonni hundi waliif share share godhaa ammallee mootuu guyyaa gammachuu tana guyyaa mootuu kitaaba hayyuu kenna bakka jirtanitti eeggadhaa bakka hundaa isin gaha hamileedhaan nama jabaa ofii abbatu jabeeffataa jabaa ofii jabeeffatuun osoo lubbuun jiru osoo namni yeroo dabre osoo hin taane osoo lubbuun jiru jabeeffadhaa onnachiisaa hamilee ta'aa fi gaafa Oromoon adda ciccitee adda faffacaisan nama mataa fi luka walitti nu qabe jazaa isaa yookiin mootuu waan tola inni nu oole guyyaa akkanaa kana dagachuu hin qabnu jedha galatoomaa jabaadhaa horaa bulaa. Jabaa namaa. Okay, itti aansuudhaan gaa nama kanaattu yaada isin dabarsa. Isatti isin dabarsa. Namni beeku ni beeka. Hamza. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hordoftoota kiyyaa bu'ee Isinillee asumaan kallattiidhaan hordofaa waan irra jirru akkuma agartan kana haala bareeda deemu jira. Namni hundinuu autogiraafii isaatiin fudhachaa jira. Galatoomaan isin jira. Autogiraafii kana warra keenya kun hin beeku. Autogiraafii jechuun firmaa isaatii wajjin. Ee firmaa isaatii wajjin. Firmaa Warra autogiraafiin tun maal itti waardan barbaadutti itti hin jira. Lakkii aan barbaadu Akkasii namni kun nama jabaadha jechuudha. Hamzaanis namni Dooktar Zaakir hiikee afaan Oromooti yeroo hedduu akkasuma yuutuubii maal jedhama? Maal taate? Dhaamsa toltu Maal goota kun? da'waa adda addaa namni gaammas yeroo hedduu TikTok irratti kamiin nuti gaama. Wanni tokko boolla namaa qotiin kajoo saniin yeroo hedduu oduun biyya jiru viidiyoo sanii sirra dalagaa ture sagalee teessanii. So akkasii jabaadhaa ulfaadhaa isin jaalladha. Aa inni ka boolla namaan qotiin joosan ibsa. Maal jettu? Ka boolla namaan qotiin hasidaa itti gad darba joosanii. Hunda goo ibsaa nama waan danda'uun. Waarom zo corona? Waarom jullie daar niet luisteren? Waarom jullie maar niet Luister kijken? gewoon, die elektrische staat, niet hier. De elektrische staat. Dat is niet veilig. Weet je hoeveel mensen rondlopen? Weet je wie leeft? Waardaa maal qofalta? Baraanaa waysiisee ati hin dhageenye. Als je zo druk is, als je met z'n zo op elkaar is, we hebben niet in de gaten wat is allemaal afkomt. Hello, hello. We hebben ruimte nodig. Hello, gara sagantaa keenyaatti deemuuf jirra maaliif sa'aat dura osoo itti fayyadamne hedduu sa'aatiin deemee jira. Kanaaf ammoo wanni gochuu deemnu gurgurtaan kitaaba almost Isin hundinuu jawwee jaa barreessaa. Garuu warri Deemuun dirqamaan bitatan osoo jawwee jaa barreessaa isin hundinuu. Jawwee malee jaa barreessaa. Jawaar malee. gara iddoo keessanii deemuu dandeessan. Koomantiin haa bareedu jawwee malee jaawutti jawwee jawwee jaawu. Jawwee. So jara Yaa ibsaa. Hedduun gammadee namni yeroo jalqabaatiif kitaaba magaalaa Niizerlaand keessatti harka Jawaar irra farramee fuudhee Ibsaa Abbaa Jaalalaati. Eenyullee namni na qaddame illee mucattiin gabaabduun tuni mucattiin gabaabduun tuni nama laafeen seenaadha. Nama akka laafeen seenaadha laayyoon seenaadha tuftuuf jenneetuma. So Ibsaa nama hunda mana san jecha keessaa kasirra gabaabaan jiru. Nama dila kana mara adda yaafne jechuudha. Har'a hedduun gammadee Macarrashaan gabaabaan suma. Kitaaba Niizerlaand namni fuudhee ana. So Nan dhagoo bar waa'ee nan jiru. Ibsaa Abbaa Jaalalaa. Jawwee jawwee jaa barreessaa hundi keessa. Jawwee jaa barreessaa nama tokko tokko irraa yaada isinii fuudha. Qasqaasaa Habiibti anjaal fadilaal.